sagalee waaqayyoo qabadhee dura keessan kan hin jiru aan obboleessa keessan hojjetaa wangeelaa miti koo aggaariiti. Sagalee waaqayyoo yeroo adda addaatti walii wajjin ilaalaa akkuma turre arras barumsaa ji'oota tarbee keessa walii wajjin jalqabnee kutaa isa sadaffaasaa itti fufnee walii wajjin haa ilaallu. Mee macaafa qulqulluu keessaa hojii argamootaa boqonnaa lama lakkoofsa 42 irra kutaa jiru dubbifannee kutaa itti aanu walii wajjin ilaalla. Amantoonnis barsiisa ergamootaatti tokkummaa isaanii cimsachuutti buddeena cabsachuutti kadhata godhachuuttis qabamanii jiraatan dinqiniif milikkinni baay'een harka ergamootaatiin hin godhamu namoonni hundinuus waaqayyoon hin sodaatu turan kan amanan hundinuu wal wajjin iddoodhuma tokko turan kan isaan qaban hundinuus qixxee ture ameen akkadhan. Alfaadhaaf omeegaa jalqabaaf waan hundumaa kan taate waaqayyoo waaqa Abrahaam waaqa Isihaaq isa kan Yaaqoob. Si galateeffannaa abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos waaqaaf lafarratti galanni siif haa ta'u. Sagalee kee nuuf erge sagalee isaa ergee saba isaa fayyise boolla du'aa keessaa isaan baase hidhamee caafamee akkuma jiru sagaleen kee nuuf dhufu nutti dubbadhu maqaa Yesuusiin ameen. Waldaa kiristaanaadhaaf rakkoolee bu'uuraa waldaa kiristaanaa kan jedhu barumsaa torbanoota lamaan darbee wal wajjin ilaalaa turre. Kutaa tokkoffaa keessatti waldaan kiristaanaa maal kan jedhu waa'ee waldaa kiristaanaa wal wajjin ilaalle. Maalummaa waldaa kiristaanaa kanas amantoonni arra jirru kun harka 98% ol mana sagadaadhaaf waldaa kiristaanaa adda adda baasanii beeku waan hin dandeenyeef hiika waldaa kiristaanaa itti laachaa turuun keenye ni yaadatama. Kutaa isa lammaffaa keessatti torbee arraa kan ilaalaa turre waldaan kiristaanaa maal irratti hundoofti kan jedhu wal wajjin ilaalaa turre. Inni jalqabaa tajaajila Yesuus lafa kanarratti tajaajila irratti hundooftee waldaan kiristaanaa kan isheen tajaajila laatteen kanas macaafa qulqulluu keessaa Maatiyoos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti egaa dhaqaa maqaa abbaatiif ilmaatti kan afura qulqulluuttis isaan cuubuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa jedheetu gooftaan Yesuus Kiristoos duuka buutota isaa yeroonni ergu argina. Kanaaf tajaajila gooftaan keenya Yesuus Kiristoos lafarratti tajaajilee dhimma lubbuuti. Dhimma lubbuu ijaaruudha malee dhimma gamoo ijaaruu miti. Dhimma saba walitti qabuudha malee dhimma birrii walitti qabuu miti. Kanaaf tajaajilli gooftaa keenya Yesuus Kiristoos mishiniin isaa inni guddaan ergamni isaa inni guddaan biyya lafaa kanarratti inni raawwachaa ture maal isa jedhuudhaaf namoota barbaaduudha lubbuu barbaaduudha. Kanaaf akkuma amma Maatiyoos boqonnaa 28:19 keessatti argine kanatti egaa dhaqaatii maqaa abbaatiif kan ilmaa kan afura qulqulluutti saba hundumaa cubuudhaan bartoota koo godha jedheetu isaaniin erge. Waldaan kiristaanaa arra bu'e qabnu kun garuu isa kana duukaa jirti isa jedhu mallattoo gaaffii jala keenye irratti ilaalaa turreerra. Sababni isaa lubbuu barbaadaa jirra moo lubbuu ijaaraa jirra moo nama ijaaraa jirra moo gamoo ijaaraa jirra. Lubbuu olitti qabaa jirra moo birrii olitti qabaa jirra. Tajaajilli nuyi irra laachaa jiru kun isa macaafa qulqulluu kana irratti caatame moo faallaa macaafa qulqulluuti kan jedhu ol wajjin ilaalaa turreerra. Kanaaf waldaa isheen bara ergamootaa turte gamoo guddaas hin qabdu masqalis yookaas fannoos balbalarraa hin qabdu garuu hojii fannoo kiristoos akka isheen lallabaa turte ilaalaa turre. Waldaan bara keenyaa immoo gamoo guddaa qabaa fannoos balbalarraa qabaa garuu hojii fannoo kiristoos ganee akka jiru kanaaf gara dhugaa isa macaafa qulqulluu beekutti akka deebinu walijjin ilaalaa turreera. Lammaffaa irratti gadoof deebisuudhaan. Tajaajiluu akka qabnu macaafa qulqulluu waldaan kiristaanaa galuuf deebisuudhaan amantoota ishee harka balliftee olitti qabu akka qabdu ilaalaa ture. Kanas Maatiyoos boqonnaa 11:11 irratti dhuguman isinitti maa nama ta'e lafarratti kan dhalate yawwaanni cuubaarra kan caalu tokko iyyuu hin jirudha. Yawwaanni cuubaarra kan caalu garuu namni galuuf deebisee mootummaa waaqayyoof jiraate yawwaanni cuubaarra caalu danda'a jedha sagalee waaqayyootu. Arraa namoonni keenya. Dhugaa isa sagalee waaqayyoo kanaa irraa sigigaachuudhaan tajaajiltoonni na fakkaatan anarraa jalqabee tajaajiltoonni jaarraa 21 keessa jiru eenyummaa isaanii kiristoos caalu ibsuurraa eenyummaa isaanii akka wanta namoota kan biroo caalanirra yeroo of ibsan yookaas lallaban keessa jirra. Kanaaf iyyuu nama ta'ee lafarratti kan dhalate yawwaanni cuubaarra tokko iyyuu
kancali akkan jire ugwa sagale waqayyo tu dubata garu ye wanichu war kancalu nama gedof debse ugwai se tsafa mekana sa sagale waqayyo ratti tsafa mekana namirawote ye wanichu barra calu akkarandaw sagale waqayyo tu dubata kanaf yafrota barakenya kesa namni tokko jete shantaman bayisa dinqi arki waqayyo tu mujjetu akka wanta dinqi kana ofisati kiret go eho kas ummatet yironni dubbatu yokas mo itin ofisa announce god wargina kurimmo ulfinni waqayyo inni guddan irre waqayyo inni guddan ilmanna ma mullachurra akka ofqoqqobu god sagale waqayyo akkuma dubbatu noi manaqulqulumma waqayyo ti manaqulqulumma waqayyo kan ballese mo waqayyo saballeset noti ofikenya fudanne garabe yala fa wandum ninkam ayyannichini arratin ojjennu isanu kenname ayyannu kun kenna damale ala gode wan fudanne o kasitti wan dalanne fmiti akka orri farisota wa ebekum sakanach afata kana beku dalitin alatani asan noitin alannin amanti dan fudanne kanaf gwitsay sanu dugome sana ebsu af biyela faken ratti oldan kristana kan shebar bachisef kanaf qaba kristos wantate jiru kristos laba kana tojjete ojjechu akachen qabdu lala turer inni ittanu sagale waqayyo kessa way oldan kristana gafelallu abogo yesus nu ken ratti abbenne okas undobneti tajajiluti kankam abon suni wangele yo yohannis bokonna didami didamni lakopse didami sadi akaraje Chubboni sani kanisin. Chubboni sani sani ifamera. Kanisin isinif garu. Chubbicharra infayine uka chubbu sani ra. Infayine jada. Abon kummali sa jaruf. Habo hiruf iku akkak amnu. Ole wajjin ilala turre. Kanis matiyos bukonna. Sagan lakursa kuna sadir rati. Wamamu lewir rakame wantota ijotan murasa kavnerra. Inni kabrani. Wai abo sada gafalallu. Abo bara tanibar sisu dain. Kanas olu yujin. Ilala kan turre. Sagale wak ayyorat abbanne. Maj afakul kullu. Salama Fatimitius. Bokonna afur lakorsa. Tokurra kane ilala turre. Akkazjeda. Wak ayyon durati kristos. Yesus isa warra jirenif. Orra duwani. Faradu daf. Juru duratis. Mak asa debedu fe motummani sabara bara anjiratun imsesin gorsa dubbichalallabikum jeroda tun jeromiti utu injedin jedetu paulos tun timitiosin gorsa kanaf kanaran abbenne dubbisa gale waqayyo yokas oldan kristana kanishin ojjechu qabdu akkate olojjin ilala turre kana wajjin dubbichalallab jedem ifne ifaddu obsan garalafumman isambar sisijed why obsaf garalafumma ifaddu gafajedu barakenya kessa why ifachu kun jirai kajedu tajajilani mo ifatamu afedik abai gurufamu afedik abai kenjeru sakana gafalallu uldato ko kesati wentato ko badito ko yoda lagi uldan kristana uka gegese tonu uldan kristana yowa mani koratan uldan kesa jiru baetu barakana kesa wakayo fagalatu uldan baida iddo barbadin akaida dubbicha tinjira menu kicha tinjira mekajel fama sagale waqayyo cabsu qab bakka gegedderu qan yerotti namni cubboti timichomsu wangela motumma waqayyo tiqajelu ra wangela motumma waqayyo ofitti qajelchu yero allondi barbadu kesa wanjruf kanaf oldan kristana kana beku akashin qabdu olojin ilala turer kayo oldan kristana la faratti qabdu mal se jeduf inni jal qaba doktorini macaba qulqulu barsisu why doktorini macaba qulqulu doktorini oldan kristana kana namota bayef addadamiti addadaba inifne akuma oldan kristana doktorini jechuni alabulchin so oldan kristana tokko ittin sabashe yokasimo amantota she ilaltu manna sagadato ko kesat kantumame kun doktorini doktorini macaba qulqulu jechunimo malumma macaba qulqulu ittimu dalota barsisu dalonni kun ika macaba qulqulu imbe macabni qulqulun kitaba adaf mayati umri era kan qabu dalota dura kan ture borisi tufe kan jirat tausa sirritre kun rajira macabni qulqulun kuni qitawaqayoti ukas hol qitawaqayoti kana jechun macaba qulqulu gafilallu yawannis boqonna tokko tokko ratti saganichi ofima sayu waqayoti reda kana macaba qulqulu sagale waqayyo wante ofima sayu waqayyo da qitawaqayyo akkate ilaluti qamna sagale akuma umamo qonna tokko lakorsa sadirratti
sagale waqayyo bishan irra hin socho ajera kanaf jalqabe waan hunduma akka ture hunduma duras akka ture sagalichi qita waqayyo akka ta'e dhaloota barsiisu male arka namaan kan barreeffameef macaafa abbaan barbaade edit godhe barreessuu danda'u tun taate macaafa buruqaa yaada waqayyo akka ta'e ilaaluuti qabna kanaaf macaafni qulqulluun macaafa lubbuu qabudha macaafi qulqulluun in jiraachisa jireenya keenyaaf ebba bara baraati macaafi qulqulluun dogoggora keenyaaf immoo sirreessaadha kana beekuu qabna sammuu keenyaaf beekumsa beela keenyaaf immoo quufa miila keenyaaf immoo dhaabbiidha dubbii sagalee waaqayyoodha waan ta'edha dhaggeeffadhaaf raawwan sinitti hima ija keenyaaf immoo hifa dukkane tarsaasuudha macaafni qulqulluun kana beekuu qabna doktoriin macaafa qulqulluu barsiisuun akkamitti akka dhufe harka namoota meeqaan akka barreeffame chaalenjii akkamii keessa akka darbe ari'atama meeqa akka darbe dhaloota barsiisu kun doktoriin macaafa qulqulluu jechuudha kanaaf amantoonni ishee kana sirriitti dhaloota barsiisuu qabna kanaaf oldaan kiristaanaa isa kana dhaloota barsiisuu qaba oldaan kiristaanaa sirriitti xiyyeeffatee kana dhaloota barsiisuu qaba hiritaanu. Tokkummaa amantootaaf bakka kennuudha waa'ee tokkummaa amantootaa kana gaafa laallu bakka waaqeffannaa yookaas galma waaqeffannaa isa mana sagadaa jennu kana jechuudha tokkummaa amantootaaf bakka kennuudha bara irraa yeroo ammaa kana rakkoolee hedduutu mudata namooti baay'een saba walitti qabanii utuma tajaajilanii yeroo gabaabduu booda mufaati xiqqoodhaan waan qaban gurratanii amantootaaf bakka utuu hin kennin walitti qabama amantootaaf utuu bakka hin kennin bakka garaa garaatti yeroo isaan mi'a ittiin kaleessa dheengadde waldaa keessaa tajaajilan fe'atanii badantu jira yookaan gurguratanii badantu jira kanallee wanti xiyyeeffannaa keessa galee waldaan kiristaanaa kan jennu amantoota bakka kennu tokkummaa amantootaaf bakka hin kenninu yoo ta'e hiika dhabsiisaa jechuudha kanaaf sagalee waaqayyo irra dhaabbannee wantoota baay'ee ilaaluu dandeenya inni kabiraan. Irbaata qulqulluu qopheessuun irbaata waa irbaata qulqulluu gaafa kaafnu maatiyoos boqonnaa 26 keessatti akkuma caafamee jiru keessattuu lakkoofsa 73 irratti gooftaan keenya dhiphina isaa duraa ayyaana faasikaa irratti taa'ee bartootatti yaadannoo tokko dubbate buddeena cabsee bartootaaf kenne waa nyaadha kun foon kooti jireenya bara baraaf jedhe xoofa buusee isaaniif kenne waa kun dhugaa kun dhiiga kooti. Kennaa kakuu haaraa kan barabaraan dhaabbatee jiraatu jedheetu bartootatti dubbate waa irbaata qulqulluu gaafa kaafnu waldaan kiristiyaanaa sirna irbaata qulqulluu yookaan sirna kun sirna waldaa irbaata qulqulluu gaafa raawwattu dhiphina kiristoosiin amantoota yaadachiisuun akkamitti akka inni jireenyatti nu waame akkamitti dukkana dabarsee ifatti akka inni nu waame waldaan kiristiyaanaa amantoota yaadachiisuun dirqama irra jiru kanaaf kaayyoon ishee gara biyya lafaatti ni dhufte inni kabiraanii. Kadhachuudha amantootaaf kadhachuudha macaafa qulqulluus gaafa dubbiftan akkuma ka'umsa sagalee keenya yookaas qabxii keenya jalqabaa irratti hojii ergamoota boqonnaa 2 lakkoofsa 42 irra laalleerra garuu sagalee waaqayyoo kan irratti akkana kan jedhu ture amantoonnis barsiisa ergamootaatti qabamanii kadhata godhachaa buddeena cabsachaa dubbichatti akka isaan jiraatan dinqiin hin milikkinni harki waaqayyoo isaanirra akka ture lafa kaa waa'ee kadhannaa kana gaafa kaafnu yaa'iqoob boqonnaa 4 lakkoofsi 2 akkana jedha waa kajeeltu malee hin qabattanii waan namaa hawwitanii. Ajjeesuuf hin kaatu garuu isa hawwitan argachuu hin dandeessan nama qoccoltu nama loltu kanaanis waayyuu hin argattan waaqayyoon kadhachuu waan dhiiftaniif wanta barbaachisaa qabachuu dadhabdanii jedha kanaaf kadhachuu qabna wanti nuyi har'a nu jalaa jedhu guyyoonni guyyootatti baroonnis barootatti kan nu duraa dabarsaa oolaniif nuyi waaqayyoon kadhachuu waan dhiifne wanti barbaachisaa hedduun harka keenya galuu akka dhiise dhugaa sagalee waaqayyootu lafa kaa'a kanaaf yaa'iqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 2 irratti akkana jira waaqayyoon. Kadhachuu waan dhiiftaniif wanta barbaachisaa argachuudhaaf maltan dhabdaniidha kanaaf kadhachuudha amantoonni lubbuudhaaf kadhachuudha warra dukkana keessa jiraniif kadhachuudha kanaaf kaayyoo inni jalqabaa isa kanaadha jechuudha kanaaf sagalee waaqayyoo akkuma dubbatu wantoonni kun arfan beezii oldaan kiristaanaa lafa kanarratti raawwattuudha. So rakkooleen bu'uuraa oldaa kiristaanaa yeroo ammaa maali rakkoon bu'uuraa oldaan kiristaanaa yeroo ammaa qabdu maali isatti seenna tokkoffaa. Amantoonni jiraatanii jaalalli dhibuudha kun rakkoo buraati sagalee waaqayyoo keessaa mul'ata boqonnaa 2 lakkoofsi 3 akkana jedha gara ergamaa waldaa efesoonitti heddaan kun kan isa harka isaa mirgaatiin urjoota 7 qabee baattuu ibsaa 7 gidduu deddeebi'uuti jedhii caafi jedheetu ergicha hojii kee beekaa wanta atitti dadhabduu obsaan danda'u keessa amoota calluma jettee akka atiin
dhiibne warra ergamoota utuu hin ta'in nuyi ergamoota ofiin jedhanis qortee sobduu ta'uu isaanii akka beekna jedhee garadhumaatti akkana jedha. Ati obsaan dandeessu maqaa kootiif jettees akka baattu kanas akka ati hin dadhabin beeka. Garuu jaalala isa dur qabdu turte sanaa dhiisuu keessa irratti argadhee jedha. Amantoonni jiraatanii jaalalli dhibu barri kuni baratti dhaloonni jaalalatti diina ta'ee jiraatudha. Jibbatti firoomee jaalalatti baratti dhaloonni diina ta'ee jiraatu. Kanaaf amantoonni jaalala hin qaban. Amantoota gidduu jaalalli hin jiru. Kanaaf sagalee Waaqayyoo keessaa isa duraa qoramtes boqonnaa 13 lakkoofsa 1 irraa kaafnee gaafa ilaallu wanta qabnu hundumaa warra dhabaniifirree ittiin of jajuufis dhagna keenya iyyuu dabarsinee kenninee jaalala yoo hin qabaachuudhaa baanne garuu oomaa waa'ee hin baasu jedha Phaawulos warra Efesooniif gaafa ergaa barreessu. Dhagna keenya kana iyyuu namootaaf ofirraa fuunee laanne wanta qabnus hundumaa kennine jaalala hin qabnu yoo ta'e ofumaa amantiin keenya waa'ee nuuf hin baasu jedha Phaawulos namni Waaqayyoo akkana jedha. Kanaaf yaa firoota ko, amantoonni jiraatanii jaalala dhibuudha. Barri kun baratti namoonni akkuma jalqaba kaasee ture jaalala of keessaa gatee jibbatti firoome keessa waan jiruuf. Egaa amantiin abdiin jaalalli isaan kun sadan afanii jiraatu isaan keessaa garuu jaalalatu caalaadha. Kanaaf jireenya keenya irratti guutuu jireenya keenyaa irrisuu jaalalaa yoo keenye riisaalti nuyi argannu zeeroodha. Akkuma abboommiiwwan kurnan keessaa sagal eennee tokko yoo cabsine kan nuuf qabamu zeeroo ta'u akkuma kanammoo nuyi jireenya keenya irraa jaalala yoo irrifne kan nuyi argannu riisaaltiin keenya zeeroodha. Kanaaf riisaaltii jireenyaa zeeroo argachuu nu oolchu Waaqayyo. Kanaaf iyyuu yaa firoota ko yerootti namni jaalala of keessaa gatee jibbatti firoome keessa waan jirruuf jechuudha. Kanaaf iyyuu dhugaa sagalee Waaqayyoo beekuudhaaf jaalalatti qabamne yoo hin jiraanne oldaan kiristiyaanaa isa biyya lafaa wajjin adda addummaa hin qabdu yookaas olgahii biyya lafaa wajjin adda addummaa hin qabdu. Kiristiyaanni durii lafa jiru walitti baqataa jaalalaan ol hawwata. Inni bara keenyaa garuu gaarummaaf ija waan hin jabaanne fiigeetu ol baqata. Garaagartummaan kiristiyaanummaan dura tureef arra jiru gaafa ilaallu oliif faallaa akka inni ta'e sagalee Waaqayyootu nu hubachiisa. Jaalalli waan jiru waan qabus waliin qabaachaa waan dhabus immoo waliin dhabaa ture kiristaanni horii durii. Inni bara keenya garuu jaalalletti diina ta'ee jibbatti waan firoomeef jiraachuu haadha isaa jibba. Kanaaf tokkummaan waan hin jirreef jaalalli waan hin jirreef. Kanaaf iyyuu amantoonni jiraatanii jaalalli dhibuu rakkoo bu'uuraa oldaa kiristaanaati. Tokkummaa cimaa waan jiruu fi kadhataaf ol dammaqsuu utuu kadhataniis kiristaana durii gidduutti wanti mul'atu lafa jirutti kadhataaf ol dammalchaa ol jabeessaa jabaadha oliin jechaa dhufaati kiristoos walitti lallaba. Arra garuu jibbi waan jiruuf jaalalli wanta dhibee namoota baay'ee keessaa seexanni isa kana ijaa hafuuraa kana waan jaamseef namooti baay'een holii isaan irratti amaa dubbatu. Dur namoonni utuma jilbeenfatanii kadhatanii uffannaan karaa jilbaa kana dhuma. Bara keenya garuu utuma taa'ee hama obboleessaa ama obboleettii ama firasaa ama lammiisaa ama dhalootaa utuun nu deessu surreen duubaan dhuma yookaas uffannaan duubaan dhuma. Kiristaanummaa inni duriif inni amma fardaa lafa. Kanaaf dhugaa sagalee Waaqayyootti adeemuu dhaloonni. Dhugaa sagalee Waaqayyootti yoo hin deebine dhaloonni nu booddeedhaan dhufan maaldhaanuu akka isaan qaban Waaqayyootti gaafatamummaa jala nu galcha. Dubbii sagalee Waaqayyootu jedha. Waan irra keenyu kana boor darbinee akka fuunu wantoota kana dagachuutu hin qabnu. Namni waan arra godhu boor ija isaa akka ciratu. Biqilaan arra dhaabamu boor ija isaa nyaachuuf waan ta'eef namni waan arra facaasu boor ija isaa irraa cirata. Kanaaf wanta irra facaamne lakkuu akka inni biqilu dagachuutu hin qabnu. Kanaaf iyyuu namni gara jaalalaatti dhaloonni akka jiraataniif jaalalaan dhaloota olitti qabu dhalootas jaalala barsiisuudha. Kana gaafa laallu wantoota hedduu gaafa kaa'amnu mallattoolee bara dhumaa sana nu yaadachiisa. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo akkuma dubbatu Phaawulos ergamaan akkuma dubbatu Timotiyoosiif gaafa barreessu boqonnaa 3 lakkoofsi 1 akkana jedha. Guyyoota gara dhumaatti yeroon sodaachisaa akka dhufu hubadhu. Namoonni warra ofittoo sassatoo of jajoo afuufamoo arrabsituuwwan warra abboota isaaniif haadhota isaaniif hin abboowamne galata hin qabne warra waan qulqullaadhaan morman warra jaalala of keessaa hin qabne warra araara hin jaallanne warra maqaa nama balleessan warra of hin qabne warra namatti hin madaqne warra wanta gaarii jibban warra dabarsanii nama kennan warra heeggannaa hin qabne warra of arguu dhabuudhaan of bokoksan Waaqayyoon jaallachuu caalaa warra waan isaan gammachiisu jaallatan hin ta'u jedhetu Phaawulos Timotiyoosiif barreessa.
dubbii kana gaafa laallu dhugaa sagalee waaqayyoo kana keessatti wanti nuyi arginu amaloota bara dhumaati. Wanti arra waldaa kiristaanaa irraa mul'achaa jiru amaloota bara dhumaati. Jibbi amaloota bara dhumaa keessa kaa'ameera. Inaaffaan achi keessa kaa'ameera. Guyyoota gara dhumaatti yeroo sodaachisaa akka dhufu yaadab jedhetu helma isaa afuraa yookaas miiltuu afuraa isaa kan ta'e Timotiyoosiidhaaf ergaa kana barreessa. Namoonni warra jaalala of keessaa hin qabne ta'u. Afuufamoo jechuun warra amma jedhan hin geenye qilleensa abootaa warra oolan of jejoo. Kanaaf ergaa Iyyuudaa lakkoofsa 18 keessatti akkana jedha. Isaan akka duumessa rooba of keessaa qabuuti garuu roobni keessa kan hin jirre jedha. Afuufamoo amma jedhan kan hin geenye waan dubbatan raawwachuu kan hin dandeenye achi keessa kaa'ee jira. Yeroo sodaachisaa akka kana arrabsituuwwan warra maqaa namaa yeroo hundumaa arrabsan yeroo ta'e biftoota si arrabsan faallaa waan qajeelaa warra sitti deebisan warra akkasitu baay'ata guyyoota gara dhumaatti yeroo sodaachisaa akka kanaa jira. Warra maqaa namaa balleessan warra maqaa namaa balleessan gaafa jedhu namni guyyaa tokko fuula kerroosi dudda yeroo si biraa anaa nyaatu jedha achi galagalee immoo si haa nyaatu siin jedha. Kanaaf dhaloonni kun warra maqaa namaa balleessaa oolan warra dhugaa namaa awwaalaa oolan warra xuraahummaa olii olitti man mutuu hin taane warra maqaa walirra tuulan warra gaarummaa olitti man caalaa warra mudaa olii olitti dubbatan dhaloota akkasiiti. Dhaloota hamaraa dhaloota micciiramaaf jallaadha. Kanaaf waldaan kiristaanaa isa kana beekuu qabdi. Rakkoon bu'uura waldaa kiristaanaa amaltoonni jiraatanii jaalalli dhibuudha. Waaqayyoon nuna gargaaru firoota. Kanaafiyyuu dubbii sagalee waaqayyoo arra gaafa laallu akka bakkeedhaan mul'atutti nama waaqayyoo hin fakkaatu. Humna isaa nama akkasii keessa jiru garuu hin galu. Warra akkasii irraa fagaadhu Phaawulos akkana jedha. Isaan bakkee irraa gaafa mul'atan nama waaqayyoo fakkaatu garuu humna isa nama waaqayyoo keessa jiru immoo hin galuudha. Jaalala waan hin qabneef jibbatti waan firoomeef jaalala diinonfatee jibbatti waan firoomeef hin ganu irraa namoota waaqayyoon ganan bara keenya keessa maalirra jirra yaafra mee of ilaalu. Of ilaaluu qabna jireenya keenya dhaabbanni of ilaaluu qabna kiristaanonni of ilaaluu qabna bara amma jirru kana keessatti yoo fi ilaallete waan arra facaafnu bor darbinee ammachuuf akka jirru dagachuutiin qabnu. Jireenyi keenya borii bu'aa arra jiraannu kanaadha. Borii keenyaaf firii nuyi cirannu waan arra dhaabne akka ta'e dursee isinitti beekn ture. Kanaaf arra jiramoo hin jiru. Gaaffiidha. Waan dhugaan kiristaanummaan durii sun arra jiramoo hin jiru kana deebisuu danda'uuti. Yeroo tokko na yaadadha. Nama waaqayyoo tokko luba tokko jiran akka carraa ol argine. Ol arginee utuu teenyu obboleessaan baay'ee jaalladhu tajaajila tokkotu. Akkas asfaaltii nuyi irra teenyu nuyi gamana iddoo leestiroo akkas teenya fuula keenya dura qaxxaamura ture. Jannaan lumni na bira jiranii nama darbaa jiru maqaadhaan waamaniitu abaluu beektaa naan jiran. Beekaa baay'een jaalladhan daa'uun guyyaa guyyaatti olii bilbila nama waaqayyoo nama guddaadha. Namni kun ergaa guddaa qaba waan ta'eef utuu gara huldaa keessa jirtanittu nama kana ayyaana isaa fayyadamtanii jedheen kaasee gaarummaa nama kana naasa. Qoygaa amma waaguna naan jedha maaliif akka isaan yaadan hin beeku lumni kun bilbila nama sanaa of harkaa qabu bilbila baasaniitu dawwalanii fi akkana jedhu. Wangeelaa wiimitee dhimma ta'eef barbaannee turre seejjin baay'ee walitti dhiyaattu jedha waanna ta'eef bilbila isaa nuuf ergitaayii jedheetu gaafata. Jennaan noo hin qabani bilbila isaa baay'ee mayyuu walitti hin dhiyaannu bilbila isaa hin qabu nama barbaadeen harkaasinii fuula jedhe. Jireetu maaliif barbaaddan immoo jedhee gaafate maaliif barbaaddan jennaan ayi sagantaa wayiidhaaf piroogiraamii tokkodhaaf waldaan tokko akka qabsiifnu nutti himtee turte waan ta'eef kanaaf sagantaa kanaaf barbaannee jedheetu lumni kun itti hima. Naani mitee hamalli isaa waldaa keessaniif hin taare innoo xiqqoo saba keessanii wajjin olii galuu hin danda'u jedheetu hamaafuu dhiyaasa. Dhugaa dubbachuudhaaf bilbila hin qabu isa jedhu ganama gaafasanii. Ciree wajjin nyaanni guyyaatti olii bilbila. Noo dhaloota miciramaadhaaf jallaa fakkeenya kana gaafa ilaalu waa tokko yaadadha. Xiqqoo akkas bilbillee fi kaana utuu hin turin luba kanaa wajjin karaarra utuu deemnu kataf jennee asfaaltii ceenee gaafa itti dhannu akka isaan na bira taa'anii dawwalan inni hin barre waan ta'eef hinne irrifate. Harka qabee nagaa gaafadheen bakka firiimatti ta'een bira darbe. Namooti baay'een olii isaaniif gaarii yaaduurraa ama olii isaanii yaadaa oolu.
yerootti nuyi gaarii olii dubbachuu irraa mudaa olii dubbachuun nutti tolu bara akka kana bara tokkisaa keessa jirra. Kanaaf dubbiin sagalee waaqayyoo dhugaa sagalee waaqayyootta jiraan isa caafame taanee argamutu irra jiraata. Inni lamaffaan rakkooleen bu'uuraa waldaa kiristaanaa yeroo ammaa maal kan jedhu qabxii lammaffaan tajaajiltoonni jiraatanii ayyaanni dhibuudha. Mee sagalee waaqayyoo keessaa mul'ata boqonnaa 6 lakkoofsa 5 nan dubbisa. Yeroo olichi mallattoo isa sadaffaa banee uumamni lubbuu qabu inni sadaffaan kottu jechuu isaa nan dhage. Anis achi ilaalee farda gurraacha tokko arge. Inni fardicharra taa'es madaalli of harkaa qaba ture. Yommuu ani wanta sagalee fakkaatu isa uumama lubbuu qaban arfan gidduudhaan qamadii safartuu xinnoo tokko gatii dadhabbii guyyaa tokko garbuu safartuu xinnoo sadiis gatii dadhabbii guyyaa tokko godhi ejersaa fi muka wayinii garuu hin miidhin jechuu isaa nan dhage. Macaafa kana gaafa laallu abbaa mul'ataa yawwaannistu waa'ee oldaa jaalalli irraa fudhatame mallattoo isaa sadaffaa jedhetu oolicha isa mallattoo bane sana kaasiyaasa waa'ee mallattoo torban sana mul'ata yohannis boqonnaa 5 lakkoofsa 1 amma 5tti mallattoo torban cufame sana argee yeroo inni boo'e maanguddoota keessaa inni tokko hin boo'in mallattoo kana banee dubbisuudhaaf kan malu gosa iyyuudaa idda daawwiti keessaa moo'eera naan jedhe jedhetu kaasee dubbachaa ture. Salammaffaa mootota boqonnaa 6 lakkoofsa 5 irra gaafa laallu isaan keessaa tokko muka muruutti utuu jiru qarri qottoo irraa buqqee bishaan keessa bu'e. Mee kutaa kana keessatti waa tokko isin yaadachiisa. Gaaf tokko mana waaqeffannaa nutti dhiphate dhani kutanni raajota Elisaayiidhaan laga Yordaanositti gadi buuneetu dhaabbaa ittiin galma waaqeffannaa ballifannu dhannee murra adaraa nu duukaa dhaqe dhanii kadhatan. Elisaayiin tole isin duukaan deema dheeke gaafa ka'anii achi gahan inni tokko qottoo ergisaa fudhate kutata raajotaa gidduu jira. Akkuma dhaqee qottoodhaan muka muruu jalqabeen qarri qottoo harkaa baatee bishaan keessa buute. Kan harkatti hafee muka qottoodha. Mee dhaggeeffadhu waan sitti hima. Kan harkatti hafee muka qottoodha. Kan barbaachisu garuu qara qottoodha. Kan inni gatee dhaabbachaa jiru qara qottoodha. Isumaayyuummoo ergisa. Kutaa kana keessatti waa tokko laalaa. Barri kun baratti tajaajiltoonni ayyaana gatanii qullaa dhaabatan. Ayyaana jechuun kennaa tola nama dhimma hin baafne fudhachuuf hin malle kennamu jechuudha. Ayyaanni waan gatiidhaan argamu miti. Ayyaanni qulqullummaadhaan kan argamu miti. Ayyaanni seeraan kan argamu miti. Kennaa tola nama dhimma fudhachuuf hin malle tokkodhaaf arjummaadhaan, araaraan, gaarummaadhaan waaqayyo isaaniif kennu jechuudha. Garuu isa gatee qullaa dhaabbate. Dhaggeeffadhu. Kan barbaachisu qara. Kan harkatti hafe muka. Qara qottoo. Kan bade qara. Arraa namooti baay'een tajaajilaan maqaa qabna. Maqaa tajaajilaa qabna. Garuu ayyaana tajaajilaa gannee jirra. Itti adeeminu. Kanaafiyyuu yaafiroo tokko waan isinitti himu akkuma sagalee waaqayyoo keessaa Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irratti dubbatu ija hojii afuuraaf ija hojii foonii kaa'u namoonni gara ija hojii afuuraatti deebi'ee hundi amantii isaatii keessattuu tajaajiltoonni of ilaallu waan irra jirus abarru gooftaan Iyyesuus kiristoos isinaa eebbisu akkadhan. Abbaa gaarummaan guutuu sagalee nuuf ergiteef si haa galatu. Sagalee isaa ergee saba isaa fayyise boolla du'aa keessaa isaan baase jedhamee barreeffamee jira. Sagalee kee nuuf ergitee namoota daandii irraa kaatan gara daandiitti akka deebiftu oldaa kiristaanaa akka jabeessitu. Dhaloota ofittoo jallaaf micciiramaa kana gara dhugaa beekutti akka fiddu sin kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka kee biyya keenyaaf saba keenyaaf tajaajiltootaaf amantootaaf adiriiru. Bara yaada kee irraanfattee oldaan kiristaanaa daandii ofiishee irra sokkite. Bara namni ilaalcha mataasaa duukaa bu'e bara namni dubbii keen oode bara namni jaalala diinonfatee jibbatti firoome kana namoota daandii kee irraa kaatan gara daandii keetti deebisuun jaalala kee haa ta'u. Nu gargaari ayyaana kennuu baay'isi yoo dhuftes yoo dhufne jireenya bara baraatti nu yaadadhu maqaa namicha Naasireeti Yesuus hojjetaa waaqayyoon ameen. Waaqayyoo isin ayibbisu jechaa hojjettoota TV moo hundumaa waaqayyoo isaan ayibbisu ogeettii kaameraa as istuudiyoo moo'aatti nu faana argamte jirtu obboleettii keenya Rabsiinaa Darajjee waaqayyoo ishee ayibbisu jechaa aga deebinee wal arginutti nagaatti kanan isiniin jedhu holdaa kiristaanaa rakkinarraa.